baga gammadan baga gammanne waaqayyo nu gargaaree jennaan magaalaa Buraayyuu Dirree Gujee irratti ruseedii guddaa karaa nama waaqayyoo raajii masarat taayyeedhaan kan qophaa'e TV araaraa wajjin waliin ta'uudhaan guyyaa gaafa 24 amma 26tti sagantaa guddaan waan qophaa'ee jirruuf waltajjiin yeroo ammaa kana waltajjii isaa sirreessaa jirra waan ta'eef yookaan waltajjii isaa dhaabaa jirra. Kanaaf qophii kanarra jirra waan ta'eef hundumti keessan guyyaa gaafa 24 kaasanii sagantaa kanarratti akka hirmaattan jaalala waaqayyootiin isin affeerreerra. Hundumti keessan nafiina dhukkubsattoonni caccabdanii hidhaa gurguddaa keessa kan jirtan lafa kanarratti waaqayyo hidhaa nama hundumaarraa hin hiika karaa nama waaqayyoo raajii masalatiin. Kanaaf kottaa isiniin jennaa waaqayyo harka bal'isee isin eegaa irraa hin fayyitu hin hiikamtu. Dubbiin waaqayyoo humnaan hin lallabama. Faarfannaan jira. Namoonni hidhaa gurguddaa qaban hin kadhatama. Namoonni baay'een hin fayyu. Kottaa isiniin jennaa waaqayyo isin haa eebbisu. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota TV Araaraa nagaan fayyaanni waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkuma kanaan dura waadaa isiniif gallee turree waldaa Araaraa Addunyaa waaqayyoo wajjin waliin ta'uudhaan tokkummaa waldaalee warra wangeelaa magaalaa Buraayyuu qophii afuraa guddaa magaalaa Buraayyuu Goodaa Gujeetti isiniif qopheessinee jirra. Akkuma amma argaa jirtan kana daawwattoota keenya yaana keessaniif sagantaa afuraa kanaaf waltajjii sirreessaa jirra. Keessummoonni keenya iddoo garaagaraa jirtan iddoo fagoo iddoo dhiyoo. Magaalaa Finfinneef naannoo Ashee akkasumas biyyaalaaf biyya keessaa warra jirtan hordoftoota TV Araaraa maatiin TV Araaraa fi akkasumas kiristiyaanonni hundi keessan hanaa dhufu jennee isin simachuu barbaanna. Isiniif qopheessaa jirra akkuma argitanii hanaaf dhufu waaqayyo gooftaan maccaa isin haa eebbisu nagaan nuuf kotta'a.